finnisni rakku guga qaama keenya kan namoota hedduratti mul'atuu fi sababni isaa dibata qaama guga keenyaan maddan yookaan seeloonni du'an qaawwa guga keenyarratti uumaman argaman yeroo cufanidha. Finnisni yeroo xannachi dafqaa sababa kulkulaa fi qaawwi isaa cufamu kan uumamudha yookaan kan namatti dhufudha. Finnisni dhukkuboota gogaa keessaa kan baay'ee nama hubuun beekamudha. Yeroo ammaa kana ummata addunyaa irra jiraatan keessaa harka 90 dhukkuba kanaan ni qabamu yookaan ni saaxilamu. Sanyii namaa kamuu qabuu danda'a. Chaayinaas, Indiyaas akkasumas Ameerikaas qabuu danda'a. Finnisni namatti bahuuf qilleensi umriin akkasumas saalli hin murteessu hundarrattuu uumamuu danda'a jechuudha. Irra caalaa garuu dargaggoota umriin isaanii 11 hanga 30 keessa jiran irratti heddummaata. Isaan irra caalaa qabuu danda'a jechuudha. Sababni isaas umrii dargaggummaa irratti qaamni keenya hormoonii baay'ee maddisiisa. Hormoonni kunniin ammoo gogaa qaama keenyaa akka jabaatu taasisa. Sababa kanatti umrii dargaggummaatti yeroo dibanni akka zayitaa qaama keenya keessaa madduu gara alaa bahuuf ta'uu yeroo sanittis qaamni keenya yookaan ammoo gogaan qaama keenyaa yoo goge dibatni kun gara alaatti akka hin baane ittisuu danda'a. Yeroo kana finnisni qaama keenyarratti mul'achuu danda'a. Finnisni karaa gurguddaa afuriin nu qabuu danda'a. 1. Dhannacha dafqaa humnaa ol yeroo dafqa burqisiisu. 2. Qaawwa dafqaa gara alaatti baasu seelii gogaa kan du'anii fi kan kana fakkaatanii yeroo cuufamu. Baakteeriyaan qaama keenyarra duraan nagaan wajjin jiraatu qaawwa dafqaa yeroo hubu. Wantoonni qulqulla qaama keenyaaf sababa ta'an baay'inaan gadi lakkifamuun finniisaaf nu saaxiluu danda'a jechuudha. Yoomii fi akkamitti nama qabuu akka danda'u ammoo yoo ilaalle jalqaba irratti maaltu finniisaaf nama saaxiluu danda'a waan jedhamu haalaan. 1. Umriidha. Finnisni gita umrii hundaa irratti mul'atu iyyuu baay'inaan garuu dargaggoota umrii 20 gadi ta'an irratti baay'ata. Sababni lammaffaan finnisni uumamuuf ammoo sababa jijjiiramuu hormoonotaa irraa kan ka'e. Hormooniin istiroojiinii jedhamu dhangala'aa xannachoota gogaa jala jiranii waan baay'isuuf qaawwi gogaa sanaa akka cufamu gochuun finnisa namatti fiduu danda'a. Kunis baay'inaan shamarranii fi namoota qorichoota garaagaraa fudhatan irratti mul'ata. Sababni inni sadaffaan ammoo dibata furdaa ta'an yeroo baay'ee dibachuu. Qaawwi gogaa keenyaa akka cuufamu gochuun dhangala'aa xannachi keenya maddisiisee gara alaatti akka hin baane gochuun finnisni akka uumamu godha. Inni 4ffaan dhiibbaa yookaan rigata yeroo hedduu gogaa keenya irratti uumamuun. 5ffaan dhiphina. Dhiphinni caalatti namoonni dhibee kana qaban akka daran itti hammaatu godha. Inni 6ffaan yeroo laguun shamarranii dhufuuf jedhu yookaan dhufuuttis finnisni ni baay'ata. Finnisni gosa irratti hundaa'ee mallattoolee garaagaraa agarsiisuu danda'a. Finnisa xixiqqaa fiixeen isaa adii yookaan gurraacha ta'e, fuulli akka zayita yookaan dibata dibatanii calaqqisuu, dhiitaa jajjaboo xixiqqoo yookaan tan waan bishaan fakkaattuun guutame qabaachuu, kana malees yeroo garii dhiitni sun malaa godhachuu, yoo hammaatee fuulli godaannisa uumachuu, gosa finniisaa irratti hundaa'uun garaagara jechuudha. Finniisa adii ta'an qaawwi isaanii duudaa, finniisa gurraacha qaawwi isaanii babbanaa, finniisa madaa qabu, finniisa malaa kuufate, finniisa gurguddaa fi kan dhukkubbii qaban akkamitti manatti of gargaaruu dandeenya kan jedhu yoo ilaalle immoo nyaataa fi dhugaatii kanneen akka chiipsii, lawuzii, ocholonii, chokoleettii, kookaa kollaa fi baqlaawa nyaachuu yookaan dhuguu dhiisuu, dhiphina hir'isuu, dibata kanneen akka looshinii fi fuulatti dibachuu dhiisuu yookaan xiqqeessuu,
bakka finnis ni jiru sana buruksu dhiisu sababni isaas daran akka hammaatu gochuun akkasumas gara gogaa fayyaatti dabarsuu danda'a. Harkaan fuula keenya qaqqabuu dhiisuu dibata mataatti yeroo dibatan akka adda fuula keessaniitti akka hin dhufne gochuu finniisa harkaan tuttuquu dhabuu yookaan malaasuu dhabuu sababni isaatis baakteeriyaa akka faffaca'uu zeen baay'een akka oomishamu godha. Kalooyitaa yookiin koofiyaa baay'ee namatti maxxantu uffachuu dhiisuu shaampuun yeroo rifeensa miiccattan fuula akka isin hin tuqne of eeguu saamunaa farra baakteeriyaa qabu fayyadamuu finniisi hanga fedhe hammaatus umrii jalqabaa yookaan walakkaa waggaa 20tti ofumaan namarraa baduu danda'a. Namoota garii hanga 40tti keessumattuu dubartoota tokko tokko irra turuu danda'a. Finniisni tokko qaama qofa odoo hin taane ittiin sammuun namoota hedduu miidha. Kanaaf deeggarsaa fi gorsi maatii dhukkubsataa sanaaf barbaachisaadha. Finniisa yaaluudhaan rakkoo ittiin sammuu hamma dhukkubichaa fi odaannisa sababa isaatiin dhufu xiqqeessuun ni danda'ama. Sadarkaa dhukkubichaa irra hundaa'uun qorichi dibatamuu fi liqanfamus ni jira. Viidiyoo kanarraa akka waa hubattan abdii qaba. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti yeroo gaarii.